አዳም አዳም lala akkuma dura ilaalle seera waaqayyoo waan diiganiif Addaamiif Hewaan duuti du'aa itti murtaa'e isarraa barachuun nu barbaachisa. Arras of eeggannoodhaan seera keetiin seera isaatiin jiraachuun nu barbaachisa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 15 gubbaa irrattis akkas jedhee dubbatan yoo na jaalattan seera koo eegaa ከወደዳችሁ ትእዛዜን ጠብቁ። ትእዛዙ ሰውን መግደል አይደለም፣ መገዳደል አይደለም፣ አንዱ በአንዱ ላይ ክፋት መስራት አይደለም። የእግዚአብሔር ሕግ ሴሪ ዋቀዮ ኦላጀሱኒ ወንድያ ወልባሱኒ ሴሪ ዋቀዮ ጋሩማ ሴሪ ዋቀዮ ነመነጋ ነመጋሪ ተውደላላ ነማ ወበቱ ተውደ nama mataa keenya nama hunda fuulduratti gadi qabanne ta'uun nu barbaachisa. Waaqarraa gatii akka argattaniif nama hunda fuulduratti mataa keessan gadi qabadhaa jedha. Eenyu har'a mataa isaa nama fuulduratti kan gadi qabatu bara kana keessatti kan gadi qabatu jira laata? Mataa ofii kan gadi qabatu bara kana keessatti hin dhabame. Anarraa kaasee hin dhabame. Kanaaf mataa keenya gadi qabachuun nu barbaachisa. Seera isaa barbaadudha. Maatii Waaqayyoo.
Mati waaqayyo gara lafa kanaa dhufe egaa kan raajonni isaan dura waa'ee lubbuu namaa walitti guurramuuf isaan jecha fayyina namaatiif jecha maaloo samaa irraa bu'iitii dhaladhuutii koottu nu fayyisi jedhanii kadhachaa turan eegaa turan kadhachaa turan koottu maaloo gara lafa kanaa koottu nu fayyisi. Eeyyeni kaa Kiristoos amma dhalatutti Kiristoos amma fannifamutti Kiristoos amma du'aa ka'utti cubbuu namni cubbuu keessaa ba'uu waan hin dandeenyeef namni du'a keessaa ba'uu waan hin dandeenyeef Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 1 gubbaarratti isin cubbuu keessaniin duutanii turtanii jedhe Phaawulos isin cubbuu keessaniin duutanii turtan eeyyeni cubbuu keenyan duunee turre Roomee boqonnaa 5 lakkoofsa 12 gubbaarrattis akkas jedha sababa nama tokkootiin balaa nama tokkootiin duuti gara addunyaa kanatti dhufee nama hundatti duuti dhufee balleessaa nama tokkootiin dogoggora nama tokkootiin yakka namni tokko hojjete nama tokko kan jedhame Addaami fi Hewaan nama tokko jedhaan isaan lamaaniin kitaabni qulqulluun abbaan manaatii fi haati manaa eeyyen nama tokko kiristaanota egaa sababa nama tokkootiin duuti gara addunyaa kanatti dhufee eeyyeni Kiristoos du'a sana keessaa dhala namaa baasuudhaaf kan dhufe isaan dura Addaam boo'aa ture kadhachaa ture gaaffii galee ture gara Waaqayyootti imimmaansaa facaasaa ture Hewaan boo'aa turte kanaaf Waaqayyoo dhufeen ijoollee keerraa dhaladheen si fayyisaa jedheetii dhalate Waaqayyoon erga dhalateen booddees immoo kaayyoo daabiloos balleessuudhaaf daabiloos Addaam Hewaan gaafa mallatteessutti baala kana nyaadhaa jedhee nyaachisee yoo baala kana nyaattan gooftaa taatu waaqa taatu gaariif yeroo adda baastanii ni beektu hundumtuu isinii bita hundumayyuu ni beektu iccitii dhokataan ifa isiniif ta'a Waaqayyo hin nyaatinaa kan isiniin jedhe aangoo koo narraa fudhata isiniin jedheeti kanaafuu aangoo isaa akka argattaniif waaqa akka taataniif hunda adda baastanii akka beektaniif iccitiin baalli kun nama hin ajjeesu iccitii garagaraa namaaf ibsa baalli sabalesii jedhamu kun nyaadhaa hin duutanii jedheen seexanni bofarra bulee gannata seenee gaafa kana
nyaatanii duuti du'aa itti murtaa'e kiristaanota. Dhala addaa hundumatti duuti du'aa itti murtaa'e. Du'a jechuun fooninis du'anii lubbuudhanis du'uudha. Du'a jechuun du'a lama du'a fooniif lubbuuti. Dhala namaa irratti kun labsamee ture. Dhala namaa irratti kun murtaa'ee ture. Seera Waaqayyoo waan cabsaniif, ajaja Waaqayyoo waan diiganiif Addaam fi Hewaan itti gaafa baalittii sana nyaatan duuti du'aa itti dhufe. Kanaafuu egaa ka Waaqayyoo beellama qabeef kanatti egaa 5,500 dhufee dhaladhee si fayyise Addaam jedhanii ture waan ta'eef kanaaf dhalate. Gaafa seexanni dogoggorsiisu Daabiloos dogoggorsiise sanatti Addaam garbicha Daabiloos jedhii mallatteessi, Hewaan garbittii Daabiloos jedhii mallatteessi jedhanii ture. Isaanis itti galanii jiru, ajaja isaatti bulanii jiru, harka diinatti kufanii jiru, baalittii kutanii nyaatanii jiru. Kanaafuu kennaan isaaniirraa fudhatame, kennaa dura qaban dhaaban, gannata keessaa ari'aman, gannata keessaa ba'an. Akka duraatitti tijooluuni bobaa Waaqayyoo jalaa ba'anii maaltu namatti tolare? Bobaa Waaqayyoo jalaa ba'anii maaltu gaarii namaaf taare? Maatii Waaqayyo. Kanaafuu Addaam fi Hewaan iddoo mijataa sanii ari'amanii ba'anii gaafa kana garuu Daabiloos erga dogoggorsiiseen booddees koottatii hanga bara baraatti garboota koo akka taataniif Addaam garbicha Daabiloos jedhii mallatteessi, Hewaan garbittii Daabiloos jedhii mallatteessi jedhee. Gaafa kana isaanis dirqama waan itti ta'eef harka isaatti waan galaniif, harka diinatti waan galaniif, harka seexana kanaa waan seenaniif kanaafuu isaanis ni mallatteessani. Mallattoon isaanii kunis inni tokko Yordaanos keessa kaa'anii isa tokko immoo Si'oolii keessa kaa'ee jira laalaa Daabiloos. Kanaaf Kiristoos dhalatee gaafa guyyaa cuuphaa gara Yordaanos dhaqee galaana Yordaanositti harka Yohaannisiin cuuphame. Xalayaa cubbuu keenyaa nurraa tarsaase gaafa cuuphaa cuuphame. Ittis dhufee Kiristoos guyyaa 40 fi halkana 40 erga soomeen booda isaan booddee Kiristoos harka Yihuudootatiin qabamee qarshii 30 gurguramee cubbuu namaatiif jecha eeboon waraannamee yeroo 6,666 garafamee qaamni isaa akka qotiisatti qotamee dhiigni isaa akka bishaanitti lola'ee lafeen isaa caccabee kun hunduu jaalala namaatiif jecha Kiristoos kan hundayyuu simate. Akkanatti malee namni fayyuu hin danda'u waan ta'eef kanaaf rakkina hundumaa rakkina Addaam rakkachuun isa barbaachisu sana inni namaaf rakkate, inni namaaf dhiphate, inni namaaf qoromsa iddoo simate. Kanaafuu inni du'e, inni tokkichi hundaaf du'e jedhe, inni tokkichi du'a hundaaf du'e eeyyan, inni tokkichi hundaaf kan du'e Kiristoos Yesuus Kiristoos abbaa keenya waaqa keenya addunyaa kana bilisa kan taasise hundumaaf du'e. Galata Maariyaam irratti qulqulloota sadan keessaa qulqulluun inni tokko ilmi salphina keenya ilaaletti badii keenya ilaaletti gara lafa kanaa dhufee jedhu gara lafa kanaa nu fayyisuuf dhufee jedhu qulqulloota sadan kan jedhaman Sillaasee. Kanaafuu qulqulluun inni tokko kan jedhame ilma dubree Maariyaam ilma abbaa kan ta'e Yesuus Kiristoos samaa irratti yaada malee abbaa irraa kan dhalate lafa kana irratti abbaa malee haadha irraa kan dhalate dhaloota lama kan qabu madaana lamiin gara lafa kanaa dhufee nuuf jecha du'ee. Du'es moo'ee guyyaa 3 awwaalamee awwaala keessa ture. Addaam guyyaa jimaataa Si'oolii bu'ee Si'oolii barabbaree Si'oolii keessa mallattoon Daabiloos sun achi jira sila ta'e akkuma Yordaanositti cuuphamee xalayaa cubbuu sana tarsaase. Si'oolis bu'ee guyyaa jimaataa mismaaraan rukutamee ergaa of kennee dabarsee
du'aaf kenneen booda seelii barabaree seelii keessaa lubbuu namoota hundaatu gara gannataatti galchee jira laalaa gannataatti galche isaan booda Kiristoos akkuma du'ee du'aafeen gara samaa'itti gara teessoo isaatti hin deebinee jedha laalaa nafaana jirtu Waaqayyo hunda keenya faana yaa ta'u eenyu nutti haa dubbatu eenyu nu haa gorsu Kiristoos erga du'aafee guyyaa meeqaffaadha har'a guyyaa meeqaffaadha guyyaa 40ffaadha kanaafiyyuu amma guyyaa 40ffaa kanatti akkuma du'aafeen teessoo isaa samaa'itti hin deebine laala gara iddoo isaatti hin deebine mul'achaa boqochaa duuka bu'oota isaa jajjabeessaa barsiisaa mataa isaa cinaacha isaa kan waraanname itti argisiisaa kanaafuu mul'achaa dhokachaa ture Kiristoos isaan booda gaafa guyyaa 40ffaa kan guyyaa har'aa kana gara teessoo isaatti guyyaa itti deebi'eedha guyyaa har'aa kana maatii Waaqayyo hojii duuka bu'ootaa kana irratti boqonnaa tokko lakkoofsa 9 gubbaarraa kaasnee gaafa laallu osoo laalanuu gara samaa'itti ol ba'ee jedha osoo laalanuu eenyutu laala duuka bu'ootatu laala duuka bu'oota iddoo tulluu Ejersaa jedhamu yookiin iddoo Dabra Zayit jedhamutti duuka bu'oota isaa walitti qabee ture jedha duuka bu'oota isaa waliin tulluu Ejersaa iddoo Dabra Zayit kanarra osoo jiranu guyyaa har'aa kana gaafa guyyaa 40ffaa kana Waaqni gidduu isaaniiti osoo duuka bu'oonni isaa bartoonni isaa isa waliin osoo jiranuu isaan gidduudha Olsiqaa deeme jedha laalaa bartoota isaa gidduudha olsiqaa deeme isaan booda kabajaan aarge እግዚአብሔር በይባቤ jedha Waaqni galataan ililleedhaan gara samaa'itti ol ba'e jedha Daawit Waaqni gammachuudhaan galataan Waaqni ililleedhaan galateeffamaatu gara teessoo isaatti ol ba'e gara iddoo isaatti ol deebi'e jedhee dubbata maatii Waaqayyo osoo laalanuu isaan irraa ol siqee gara duumechaatti ol ba'e duumechi isa simattee duumecha keessa seenee osoo isaan isa laalanuu gara teessoo isaatti ol ba'e guyyaan kun guyyaa har'aa kana seefiin kana caalu hin jiru seefiin addaan qoqqoodu maatii Waaqayyo namni addaan ol qoqqoodee lagaan obboleessa obboleettiin gaaddanyaan ol galee ilmi abbaarraa adda ba'ee intalli haadharraa adda baatee bara kana keessaa kan kana caalu maaltu jira dheekkamsi kana caalu maaltu jira jaalalli dhabamee bara dhumaa keessa jaalalli hunda gidduudhaan qorra jaalalli ni dhabamaa jire waan ta'eef kanaafiyyuu bara kana keessatti dhaga'uun nu barbaachisa bara kana keessatti kanaaf isiniif kan ta'u dubbii Waaqayyo anaaf isin kan nu fayyadu jecha Waaqayyo dhaga'uudha qalbii jijjiirrachuudha kanaaf raajichi Isaayyaas dhaga'uu baradhaa eenyuun jedhe kanaaf dhaga'uun nu barbaachisa wangeela Maarqos boqonnaa 4 lakkoofsa 24 gubbaarratti kan dhageessan hubadhaa kan dhageessan jedha kan dhageessan jedha kan dhageessan hubadhaa dhaga'uu bichaan maal godha dhaga'uu bichaan maal godha maatii Waaqayyo kan dhaga'an hubachuutu nama barbaachisa Waaqni kitaaba qulqulluu isaatirraa gaafa nutti dubbatu jecha isaa gaafa jecha isaatiin nu qajeelchu jecha isaatiin gaafa nu jajjabeessu በወንጌል መራሒ ከነ ወነቢያት ማዘዝ ከነ ወንጌል ከየትን ንበደስተ raajota keetinis immoo nu jajjabeessite raajota keetiin maal nu taasiste nu jajjabeessite wangeela keetiin nu gaggeessite amma gaggeessan keenya wangeel jireenyi keenya wangeel kan nu gaggeessu mootummaa Waaqayyoo kan duraalchisu yaadni jireenyaa kitaaba qulqulluudha kanaafuu dhaga'uu yaa
baran duka akida maatii waaqayyo dhaga'uun nu barbaachisa maal jechuun nu barbaachisa dhaga'uun nu barbaachisa erga dhageenyeen booddee immoo maal jedhata kan dhageessan immoo maal godha hubadhaa jedha Maariqoos 4:24 gubbaa irratti yegguu ilaaltan maatii waaqayyo hubachuun nama barbaachisa har'a yeroo kanatti dhaloonni hubachuu dinne dhaloonni hubachuu waan dinneef rakkina garaagaraa keessa jira dubbii waaqayyo waan hubachuu dinneef dhaloonni hubatu gidiraa kamirraayyuu ni baraarama rakkina hunda keessaa ni ba'a dhibbina keessaa ni ba'a baay'een isaanii rakkina keessaa waaqayyoon dhagaanii kan ba'anii daangaa hin qaban abidda keessaa ba'anii waaqayyoon dhagaanii abidda keessaa ba'aa turan bishaan dafaa keessa darban galaana keessa deemanii qulqulloonni baay'een isaanii waaqayyoon waan dhagaaniif nu immoo bishaan irra deemnaa laata bara kanarratti amantaa akkasii qabnaa laata waaqayyo irraa adda ba'aa jirra gara waaqayyootti yaa deebinu maatii waaqayyo gara isaatitti gara seera isaatitti deebi'uun nu barbaachisa wangeela Luqaas boqonnaa 6 lakkoofsa 46 gubbaa irratti kanan isiniin jedhu hojjedhaa jedha kanan isiniin jedhu jedha kanan isiniin jedhu jedha hundi keessanuu hojjedhaa maatii waaqayyo kan waaqayyo nuun jedhu hojjechuun nu barbaachisa waaqayyo kan nuun jedhu gaarummaa waaqayyo kan nuun jedhu gidiraa dhiisudha hammeenya dhiisudha gidiraa of keessaa baasudha inni tokko isa tokko irratti hammeenya gochuu dhiisudha gidiraa walirratti summii olaasuun inni tokko isa tokko irratti jireenya isa tokko dhorkuun kan waaqayyo nuun jedhu waa'ee gidiraa miti kanan isiniin jedhu hojjedhaa kan waaqayyo nuun jedhu seera isaatiin jiraachuudha abboomii isaatiin jiraachuudha abboomii isaa gaafa ilaal hin ajjeesin lubbuu hin baasin bara kana keessatti namni irra caala isaa namni daandii kan godhatee irra deddeebi'aa jiru irra deddeebi'aa jirtu ol ajjeesudha bara kana keessatti kanaaf waaqayyo isa kana hojjedhaa hin jedhu lubbuu hin baasin dhiiga namaa gadi hin naqin nama hin jibbini ofii olitti nama jaalatu jedhe malee nama jibbu hin jibbaa hin jedhu maatii waaqayyo ani akkan isin jaalatutti sinis olii keessanii ol jaaladhaa jedhu ani isin hin jaaladha eeyyanii waaqayyo waan nu jaalatuuf hanga du'aatti nuuf ga'e faarsaa Daawit faarsaa 118 lakkoofsa 100 irratti seera kee nan barbaadaa jedha seera kee jedhamee hundi keessanuu seera eenyuun nu barbaachisa seera seexanaa kan barbaadan isin dhabamani waaqayyo seera seexanaarraa nu haa eegu seerri seexanaa boruu du'a fida seerri seexanaa daandii seexanaarra deddeemuun boruu gadda fida boru boo'icha fida boru bitaa dhaabbachuu fida boru rakkina fida boru rakkinatu jira qulqulluun Phaawulos boru ifa arguu warri barbaadan arra gidiraa jibbaa jedha boru ifa arguu warri barbaadan ነገ ብርሃንን ማየት የምትፈልጉ ዛሬ ክፋትን ጥሉ ዛሬ ከክፋት ተለዩ ጊዲራ ጅባ jedha addunyaa gidiramtuu kanarraa lubbuu keessan waraaraa jedha raajii hagee boqonnaa tokko lakkoofsa 7 gubbaa irratti laphee keessaniin daandii keessan yaadadhaa jedha በልባችሁ መንገዳችሁን አስቡ ይላል ትንቢተ ሐጌ ምዕራፍ 1 ቁጥር 7 ላይ በልባችሁ መንገዳችሁን አስቡ ለቤ keessaniin daandii keessan yaadadhaa jedha eenyu kan daandii isaa yaadatu daandii jechuun amantaa laphee keessaniin amantaa keessan yaadadhaa jedha afaanin bicha ani kiristaana ani tawaahidoodha ani tawaahidoon hordofa ani kiristaana jedhanii odeessuu miti amantaan hojiidhaan hin hiikamne kan du'eedha jedheedha amantaan hojiidhaan hin mul'anne kan duuteedha namni sunis kan du'eedha amantittiinis kan duuteedha jedheedha kanaaf amantaan keenya lapheedhaan ta'uu qaba lapheedhaan hubannoodhaan ta'uu qaba daandii keessan yaadadhaa nuun jedhamee jira kanaaf
Kanaaf maatii Waaqayyoo egaa macaafa fakkeenya irrattis boqonnaa 16 lakkoofsa 2 gubbaa irratti daandii isaa kan eegu lubbuu isaa eegaa jedha. Daandii isaa kan eegu lubbuu isaa eega. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 3 lakkoofsa 19 gubbaa irrattis akkas jedha. Beekumsi addunyaa kanaa Waaqa fuulduratti wallaalummaadha jedha. Beekumsi addunyaa kanaa Waaqa fuulduratti wallaalummaadha. አንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 3 ቁጥር 19 ላይ namni amma kan sobu kanatu kanii fooniif jedheeti lubbuudhaaf jedheeti miti lubbuudhaaf jetteeti miti waa'ee foonii hojjechuun waa'ee nyaataa bichaa yaaduun waa'ee addunyaa kanaa bichaa yaaduun Kiristoos yoo hanga du'uutti geessiseera kaleessa. Akkuma kaleessaa sana Kiristoos dhufee nu fayyisa jennee cubbuutti yoo cuubbamne maatii Waaqayyoo akkasitti fayyuun hin jiru boru. Arra gaabbii galuun nu barbaachisa. Qalbii jijjiirrachuu deebi'uun nu barbaachisa. Faarsaa Daawit faarsaa 84 lakkoofsa 8 gubbaa irratti Waaqni koo kan natti munan dhaga'aa jedha. አምላኬ የሚነግረኝን አዳምጣለሁ። አምላኬ የሚነግረኝን አዳምጣለሁ። ዋቅኒ ኮ ከነቲ ነው ነነገአ ጀ ኤኙ ከንስንት ሙዳገውቱ ሲንበርባቺ ሰማቴ ዋቀዮራ ከዋቀዮ ኑትኑበት ኪታበ ሳትራ ከንቡት ኒጎርሱ ከንትኑበት የመደደባራን ከንትኑበት ዋቅኒ ከራ tokkoon karaa lamaan karaa biraatiin karaa garaagaraatiin ni dubbata mucaan namaa garuu ni hubatu jedha. Hubannoo isaan ufaa kennu waaqni kaleessas dubbachaa ture raajota irraan karaa duukamootatiin karaa ergamootatiin ofii isaatiin karaa garaagaraatiin dubbachaa ture. Arras Waaqayyoon karaa garaagaraatiin nama cubbamaa irraan ni dubbata. Kanaaf